الحمد لله العليم الخبير، السميع البصير، الديان القدير، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، لا يظلم العباد عنده مقدار قطمير، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صاحب الحوض والشفاعه، ارسله الله بالبشاره والنذاره. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد فاوصيكم ونفسي بتقوى الله. ايها الناس، يا ايها الناس اتقوا ربكم، ان زلزله الساعه شيء عظيم. ايها الاخوه، معلوم في عقيدتنا الاسلاميه ان اعمال العباد على ثلاثه اقسام: قسم لا يغفر الله منه شيئا وهو الشرك بالله، وقسم معلق على مشيئة الله، إن شاء غفر وإن شاء عذب، وهو حقوقه سبحانه وتعالى، وقسم لا بد فيه من القصاص وهو حقوق العباد، أي ظلم العباد بعضهم بعضا، فهذا القصاص فيه لا محالة. فحقوق الآخرين التي في ذمتك، المادية منها والمعنوية، القليلة منها والكثيرة، هذه لن يتركها الله منها شيئا. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Ufinillee isinillee sodaa Rabbii dhaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Har'i duniyaa, bor aakhiraan dagatinaa. Har'a namaa lafarra deemnaa, bor janaazaa harka keenna laphe irratti nu raranii, nu dhiqanii, nu awwaalanii hin wallaalinaa. Sodaadhaa jedhana, sodaadhaa, eeggadhaa guyyaa waa'een sochii qiyaamaa waan guddaa. Gaafa dachiin tun, samaa'iin kun diiggamu, waan jajjaba, waan hamaa, waan jaba isin eeggataa, na sodaadhaa jedha Rabbi. Obboleeyyan kiyyaa, shari'aa teennata islaamaa keessatti wanni nu beeynu, dalagaan gabroonni duniyaa tanarratti dalagan bakka sadihitti addaan baya. Qoonni tokko qooda Rabbiin kenna namaan araaramne, suni shirkii. Yoo toobatanii balbala isaa dhaqan malee Rabbi namaan dhiisu shirkiin balbala isaa dhaynaan. Qoonni lammaffaan fedha Rabbii kenna irratti waan rarra'u, yoo barbaade namaa dhiisa, yoo barbaade nama qabaan, sun haqa Rabbii kennaati. Badii waan inni shari'aa keessatti irraa si dhoogge ka balleessitee fi waajiba Rabbi sirra kaaye ka ati bakkaan ga'uu dhabde, Rabbi yoo fedhe sii dhiisaa, yoo barbaade ittiin si qaba. إن الله لا يغفر أن يشرك به، رب أرارم إست شركمو إران توبة، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. أبا بربادي هندي سوان سني قديجا. صدفان akka gabrootati miidhaa har'a nu malmiinu kan ammoo qisaasni isa keessatti dirqama. Osoo har'an qulqullaa'in namni fuuldura Rabbii yoo dhaqe, haa xiqqaatu haa guddatu, Rabbi namaan dhiisu haga qisaasni sirraa kafalamuun argamutti. فيا عبد الله، كل حق للآخرين تغادر هذه الدنيا. Obboleessa kiyyaan illee silleen duniyaa tanarraa yoo deemne, haqa namaa fuunee guyyaa gaafa fuuldura Rabbii haqa dalaguu yoo ka dhaabannu taate, nurraa herreegamuun in hafu. Hadiisa Abi Hureyraa ka Bukaarii Muslim odeesse keessatti nabiyyiin Rabbii akkana jedhan صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة. والله deebisuu jirtan, galchuu jirtan, haqa abbaa haqaatii galchuu jirtan guyyaa gaafa qiyaamaa. Haga qisaasni kafalamu takka re'ee qululluu, re'ee gaafa qabdu ta duniyaa irratti waraantirraa jedhan. Yoo horiin haywaanni waan beyne guyyaa gaafa sanii fuuldura Rabbiititti walirraa kafalatu, anaaf ati hoo ka halkanii guyyatti haga bariitirraa haga ammaatitti nama meeqa wal dhabsiifne, nama meeqa hamannee as geenne, achirratti ilaallanna. وفي حديث آخر: يحشر الخلائق كلهم يوم القيامة. Wanni marri, wanni Rabbi uume muluun hin kaafamti jedhaan guyyaa gaafa qiyaamaa. Horiin hin ka'a, bineensi bosonaa hin ka'a, qurxummiin bishaanii hin kaati, allaattiin samaa irra barrattullee hin kaati. فيبلغ من عدل الله أن يأخذ للجماء من القرناء. Haqa dalaguu Rabbii kennaatirraa. Horii qululluu fuudhaa, horii gaafa hin qabne irraa je'a. Summa yaquulu kuunuu kuunii turaabaa, eegasii haywaana adda addaatiin biyyee tahi jedhaan. Fadhaalika xiina yaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaabaa, wayta sanii je'an namni ar'a duniyaa tana irratti isa dadhaban osoo anillee biyyee tahee hawwaa ka inni jedhu. Sahahu al-Albaaniyyu fi silsilati sahiha. واقتص للشاة الجلحاء من الشاة القرناء هذا وهن بهائم. Jarri kuni horiidha, waan beekan. Haqa dalaguu Rabbii keennaatu asiin gaye. Ana ati achirratti haa laallannuufi yoo ar'a walirraa duniyaa tana irratti waliin dhiifne, yoo walirraan kafalanne, gaafa san walirraa kafaltiin keennan hafu. Gaayaa macsiyaa mara yoo namaa dhiise Rabbiin keenna, deynii haqa namaa duniyaa haa taatu, nama walitti naquu, nama wal hamatuu haa ta'u, irdii nama balleessuu haa ta'u, namaan dhiifamu. Gaayaa nama karaa Rabbii keessatti qabsaaheyyu, yughfaru lishahiidi kullu dhanbin illa addayn, nama karaa Rabbii keessatti wareegamee macsiyaan marruun dhiifama yoo gatii ambaa taate malee jaa. ولذلك يا عبد الله، من حسب حاسب هذا الموقف بين يدي الواحد الديان، namni uf beeku, namni waa herreegu, dhaabii gaafa guyyaa qiyaamaa akka dhalateen fuuldura Rabbii dhaabatu sallaala. Yoo humnallee qabaate, yoo duniyaa qabaate, aangoo qabaatellee, nama miidhuu, nama gurra balleessu sanirraa eeggata. ركب جابر بن عبد الله رضي الله عنه إلى عبد الله بن أنيس رضي الله عنه إلى الشهم شهرا حتى شافهه به وفيه. عبد جابر بن عبد الله، صحابة النبي كنا قدج، عبد الله بن أنيس نما jedhamu biyya Shaam ji'a tokko deemee hadiisa ammaan isinitti himuu hedu kana irraa dhagaye. Hadiisni maal jedha? يحشر العباد وأومأ بيده أنيس قبل الشام. Ilmi namaa walitti qabamaa ardii mahshar irratti wal gaya. Ardii mahshar sun karaa biyya Shaam kanatti argamti. Qullaa akka gaafa haadhaa dhalataniin, kopheen kamiila isaanitti hin jirre, aalan kattanitiin, dhiira dubartilleen buhumaa, ammallee kawaa takka harkaan qabne, qullaa. Duniyaan hin jirtu, ilmaan hin jiru, gosti hin jiru, aangoo fi qabeenni hin jiru, achitti wal gaya je'an. قال قلت ما بهما؟ قال ليس معهم شيء. وينادي مناد، lallabaa wahiittu lallaba je'an. Namni itti kaluulleen dhagaya, namni isarraa fagoollee akkasumatti dhagaya je'an. أنا الملك الديان، ana gooftaa, ana mootii jazaa namaa deebi'u jedhee lallaba. Lallabaan kun Rabbii kennan lallaba. لا ينبغي لأحد من أهل الجنة يدخل الجنة، immalu warra jannataati jannata Rabbii galuun, haala warri cadaabaa namiidhe jedhee isa barbaaduun, warra cadaabaatillee adaaba galuun hin malu, haala warra jannataatirraa naman namiidhe jedhee isa himatuun. حتى اللطمة، gaayaa kaballaa namni wal kabalullee jedhen lallabaya. قال قلت وكيف وإنما نأتي عراة غرلا بهما، maal walirraa kafaranna? Duniyaan hin jirtu, maallaqni hin jiru, mee maal walirraa kafalanna? Nuhuu qullaa qaamaa deemaa jirra, homaa nu biran jiranii jedhee gaafannaan, قال الحسنات والسيئات. Gaafa san maallaqaa miti wanni walii kafalan. Yoo khayrii qabaatan khayrii kennanii, yoo khayrii dhaban sharrii naman namarraa baatanii, kanaan namarraa kafalama jedhan. رواه أحمد وصححه الألباني. فعلينا أن نكون حذرين من هذا اليوم العظيم. Guyyaa guddaa kanarraa eeggatuun anillee isinilleen, yaa dhiira yaa dubartii, dirqama. ورغم تخويف الله لنا وتحذيره إيانا، وفي ربي كنا هل اللي قوي اللي قرآن ربي، hadiisni nabiyyi numatti himama. Nu garuu gurri keenna nun dhagayu. Duniyaan hambaa nu biratti halaala, irdiin hambaa nu biratti halaala. Waan hamban nyaanne garaan nu iitaye, birrii dhalan lakkoofne harki keenna hifate. Haqa namaa naynu, qalbii keenna ka guyyaa qiyaamaa kanaan gurraachisine. والله لكأن بعض الناس باتوا يعيشون على أنه لا آخرة. Yoo laalan maal namaan jedha dubbiin, waan aakhiraan hin jirre namatti fakkaata. Yoo dhiisifannu harama irratti dhiisifanna. Duniyaa namaa nyaanne, waan namaa sobnee fudhanne, safara miine, nama dalaysiifne miine. ليؤدي صاحب هذه الذمة غير البريئة الذي يأكل عقارات الناس. Kafaltiin hin hafu. Namni lafa namaa namarraa fudhatu, ka mana magaalaa ta'e, orruu baadiyyaa ta'e, namni duniyaa tanarratti namarraa fudhate kafaltiin hin hafu. Hadiisa Saciid ibnu Zaydii yaadadha: أيما رجل ظلم شبرا من الأرض كلفه الله. Abbaa fedhe haa ta'u, aangoo fedhe yoo qabaate, namni haga taakkuu lafa namaa namarraa zallamate, lafa isaan gadi qotama je'an, aga dachiin torban gayamee akka qaayidaa calleetitti dachiin itti kaayamte, oydaa maxsharitti kanaan diqqeeffama jechuun dagatina. ولذلك وكما قال كما في الصحيح، ادعت أروى بنت أويس على سعيد بن زيد أنه أخذ شيئا من أرضها. سعيد بن زيد كان همتين تلتي وهي دچين الرازل مجته. مروان بن الحكم نما jedhamu أمير مديناتي isatti kassafte. Saciid ibnu Zaydi anumatu dachii isii fudhate. Hadiisa Rasuulaa dhagahee, namni duniyaa tanarratti haga taakkuu takka zulmiin namarraa lafa fudhate, akka calleetitti dachii itti gadi kaayanii guyyaa qiyaamaa jedhan Rasuulli jedhee hadiisa kana nutti hime. Hadiisni Saciid ibnu Zaydi taakkuu dubbanna, miidhee walirraa fudhanna yookaan kaarii walirraa fudhanna, guyyaan gaafa waan kana galchinu as deema jira yoo duniyaa irratti uf hin dhaqqabin. ليؤدي صاحب الذمة غير البريئة ذلك الذي يأكل دراهم الناس ودنانيرهم. Yaa nama maallaqa namaa kiisa keessaa nama fudhattu, yaa nama maallaqa namaa yoo inni lafa bu'e rabbinnaa hire jettee nyaattu, ka meeshaa namaa fudhattu, ka cheekii namaa ol dhooytee gadhooytee mala adda addaatiin maallaqa baafattu, guyyaan gaafa ati isa fidduu dhufaa jira, jaalattee jibbite. أيها الأخوة، إن الأمر خطير جدا وإن العقبة حقا كؤود. Obboleeyyan kiyya, dubbiin dubbii jajjaba kellan nu eeggatu hamaa. Karaan nu deemaa jirrullee karaa fagoo, karaa sodaachisaa. وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة قال: افتتحنا خيبر ولم نغنم ذهبا. Guyyaa gaafa waggaa torbaffaa biyya Khaybar jedhu cabsinee jedha Abaa Hurayraan, maallaqa dhahabaa hin boojine, fiddaan boojine. Wanni nu guyyaa san walitti qabanne horii, gaala, meeshaa, dachii fa'a walitti qabanne jedha. ثم انصرفنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى وادي القرى. رسول ولين ديمني لفا وادي قرى jedham nu geenne jedha. Rasuulli gabricha wahii qaban, maqaan isaa Midcam jedhama, namatu isaanii erge. Osomaa inni gaala hiikaa jiru mucaa kana baraariin dhuftee ajjeeftee, mucaan kun du'eya. فقال الناس: هنيئا له الشهادة. Ummanni ee gammachuu isaa, rabbi isaa ta'e, karaa rabbii keessatti wareegame jedhe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلى والذي نفسي بيده إن الشملة. Akkana je'an: ee rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, uffanni inni ganiimaa boojuu keessaa fudhate ka qoonni hin dhaqqabin ibidda itti boba'aa jirti, shahiidummaa maaltu jira je'an. Uffata takkittii qofa fudhate ka waraana walii walitti qaban, ka qoonni hin dhaqqabin, isiin ibiddi jahannam irraa bilbilaa jiraa jedhan. Jarri jannata hawwitiif. فجاء رجل حين سمع ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم. Namni wahii wayta jecha kana Rasuula irraa dhagaye, teemsaa kophee waan akka maasaraa kana, ka amma kophee daasaa gama gamanaan quba keessa kaayatan, kallorraa ka hojjetamu tokko yookaan lama fidee dhufeeti, "Yaa ergamaa rabbii, an kunoo tana fuudhee," jedhee achi kaaye. Akkana jedhan nabiin keenya صلى الله عليه وسلم: شراك أو شراكان من نار. Teemsaa tokko yookaan lama ibidda jahannamirraahi jedhan. Mee ilaalaa, waan xiqqoo, waan laaftuu tanaaf yoo ibiddi jahannam namatti ka qabatu taate, anaasihi ka duniyaa namaa akkan taane walitti qabannee irra teennu maal taha? اعلم يا عبد الله أن السير في الدنيا لا بد فيه من مخافة الله ومراقبته. Obboleeyyan kiyya, yaa nama rabbiin dhugoomsine jettan, deemsi duniyaa keessaa ufirratti waa eeguu barbaachisa, sodaa rabbii barbaachisa. Angaaf tokko fuuldura rabbii kiyya dhaabadhaa, xiqqorraa guddorraa rabbi na herreguun dhabu, arraba kiyya kana laafee homa fedhe haasa'u kana, gaaf tokko waan inni haasa'e irraa rabbi na gaafiin hin oolu jechuuf herreeguun barbaachisa. Hayxii namaa bilaashaa miti. Haraaman nyaatuun ma'asiyaa guddaa. Waan nyaattu kana waan laaftuun sehin, waan jabaa irratti herregamaa laali. Fafattish nafsaka wa mataa'ak, mee uf laali, haga bariite haga ammaa maal nyaatte, maal haasofte, maal yaadde? Meeshaan kee ka mana jiru eessarraa walitti qabame? Makiinan kee eessarraa bitame? Irreeyni baankii keetii maaltu itti gala? Amma kiisatee keessa maal qabda? Mee duniyaa tana osoo irraan deemne of herreegi. Eessaa dhufe, eessa deema, maaltu na eeggata jechuu wallaalin. Gaafa argitu san in salphatta. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس؟ Beeytanii hiyyeessi eenyu jedhanii gaafatan nabiin keenna. Hiyyeessa jechuun nama maallaqa hin qabne, nama mana hin qabne, nama meeshaa hin qabne jedhanii himan sahaabaan. Eesun illee hiyyeessuma. Hiyyeessa jechuun ummata kiyya keessatti nama salaatee salaatan dhufe qiyaamaa, nama sooman dhufe, nama zakaan dhufe, kana arrabsee dhufe, kana zineen tuqee dhufe, kana duniyaa isaa nyaatee dhufe, kana dhiiga dhangalaasee dhufe, kana qaama isaa tumee dhufe, kana khayrii isaatirraa hin kennan, kanallee khayrii isaatirraa hin kennan. Yoo khayriin isaa ka dhumu taate, osoo gatiin ambaa ka isarra jiru sirraan dhumin, khaxaayan macsiyaan jara sanii isarratti darbamteeti, eegasii ibidda jahannam keessatti darbama jedhan. Jara keenna, yaa jara dhageeffattan, anaa isinillee yoo Rabbi nu baase malee tana fakkaanna. Rabbii keenna haa sodaannu. يا أيها الناس، يا أيها المؤمنون، لنستمع وليستمع أولئك الذين يأكلون أموال الناس. Caqasaa mee, rafinaan muginaa, caqasaa yaa jara duniyaa namaa nyaattanii garaa baafattan, yaa jara dirijiitii adda addaa, mootummaa haa taatu, ka islaamaa haa ta'u, duniyaa namaa nyaattanii saniin garaa baaftan. ويستهينون بها، ka homaa miti jettaniituma san dalaydan. Mee nabiin keenna waan isaan jedhan caqasaa. والذي نفس محمد بيده إن العبد ليقذف اللقمة الحرام في جوفه. Rabbii lubbuun Muhammad harka jirtuun kakadhe, namtichi hin darba jedhan fuudhaa haraamaa duniyaa ufiit garaa ufiititti gad darba, Rabbi salaata bultii 40 isarraan qeebaluuhi jedhan. Nyaata tokkocha wayta takka afaan kaayate jedhan, maallaqni keenna bakki irraa galu, duniyaan teenna bakki irraa galu, horiin keenna bakki oolu, wannummaan nu walitti qabnu marrinooyyu, ilmaan keenna ka furdatteen, jismiin keenna ka ijaarameen, manni keenna meeshaan keessatti bitameen, mana keenna ka ijaaranneen, motoraa fi makiinaa wanni bitanneen yoo ka haraama tahu taate, luqmaan takkittiin eega salaata bultii 40 namarraan qeebalcheefne, jirummaan teennaa, salaannummaan kennaa jira jechuu nama sodaachisa. حتى بات كثير من الناس يظن أن لا بأس بهذا. Malaan nama duniyaa harkaa fudhatuun yookaa duniyaa mootummaa nyaachuun badiyyu miti, rakkoo wahiituun qabu jechuu haganu yaannu takka. فقد روى مسلم في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا من الأزد. نما وهي ابن اللتبيا جأنيني زكاة غوري جأني رسول هجتشيسا. Gaafa zakaa fuudhee alaa galu, kun zakaa walitti qabe, kan ammoo namannaa ergee jedhe adda baasee zakaaf kaan addaan baase. Duuba nabiin keenna minbara ol koraniit Rabbiin galatoonfatanii akkana je'an: فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولاني الله. Ani nama garii hin hojjechiisa waan Rabbi harka na kaa'e kana. Gaafa dhufu kun keessanii, kun namannaa erge jedha. Inni mana haadha abbaa isaa maan taa'immaa deeme, manatti itti haa dhufu yoo ka dhugaa taatu taate. Akkanaan namni waa hadiyyaa namaa godha, akkanaan namni waa namaa kenna, wa irraa si buuse, waa si dalaysiise sii kenna. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم مقسما بالله، رسول أكن جدا ربي ككتني: لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه. والله فرأت تكون كيسا دنيا وهي حق إسات ألا yoo guyyaa qiyaamaa waan san baatee dhufe malee je'an. ثم قال محذرا ومنذرا ومخوفا: لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة. أني أكن أرجني تكو كيسا قيا قياما كدفو قال قتيت اتباتي، فقال لي سرى أوللو يا محمد نابر مدو جدا أن دنيا تست جيسي وان سي قدن قبوار قيا الراجدان جأن. In argin guyyaa gaafa qiyaamaa nama farda baatee fardaan deemu, yaa Muhammad naa birmadhu naan jedha. Fardi. Ceekuu isaa gatittii isaatirraa himimsa hangaafa duniyaa sitti geesse har'a waasii godhuun dandahu jedhaan je'an. Hin argin tokkoo keessan ka duyda ufiitirratti ceekuu ufiitirratti horii baatee deemu, ka horiin ceekuu isaatirraa mar'atu, yaa Muhammad naa birmadhu, yaa ergamaa Rabbii na dhaqqabi jedha. An duniyatti sitti geesse waan har'a duniyaa tanarra asirratti sii godhuun qabu jedhaan je'an. Kun re'ee baatee dhufa, ka ceekuu isaatirraa mar'attu, yaa ergamaa Rabbii na dhaqqabi jedha. An homaa sii godhuun danda'u, wayta duniyaa jiru sitti hime jedhaan je'an. Garii keessan ammoo hin arga ka duyda isaatirratti ceekuu isaatirratti uffata bubbeen bebelliftu, ka bubbeen gamaa gamana dhoytu, yaa ergamaa Rabbii naa birmadhu jedha. An gaafa duniyaa sitti geesse waan sii godhun qabu je'aan je'an. Akkasuma ka maallaqaallee baatee dhufeeti haqa namaa duniyaa irratti nyaate, in hate, in dhoyfate, in saame, akkanaa warwaata je'an marrinooyyo. وتأملوا قوله صلى الله عليه وسلم على رقبته، mormarratti baata jechuu Rasuulli jedhan kana laala. Osoo of dura dhoofeeyyuu waan tokko baatee deeman biyya keessaa ol mul'ata. Wanni inni duniyaatti guure akka isarraa mul'attee oydaa mahsharitti salphinni isaa ifa bayuuf gateettii isaati irratti isa baachisan, salphinna isatti kennuuf. لا يؤدي صاحب الذمة غير البريئة، أولئك الذين يأكلون أتعاب العمال. Salphatu heda, diqqaatu heda, warri taabii cinqaa dayfa nama isa dalaysiisan, nama ganama waanaa dalagi je'aniini orruu naa qoti je'aniini ji'a 2, ji'a 10, ji'a 5, ji'a 6 namaa qotee gaafa kaanii isa hongessan in dalaysiifata, ofii karaa fedhe deema. Eegasii gaafa waa gayan mala wahii godhee homa godheen ka duniyaa jalaa balleessu as deemaa jira. ويا ليتهم يا ليتهم يعلمون من خصمهم يوم القيامة. Yaa hawwii jaraa, yaa salphinna jaraa! Nama dalaysiifate, nama dalaysiisisan hongesse, eennu kissii heda guyyaa qiyaamaa osoo beeke. Mee waan nabiin kenna jedhan caqasaa. ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة. Sadi nahi jedhan namni jara san moromu. Jara sadiin tan dubbataniiti. Tokko jara keessa nama qaxaree, nama qaxare sanirraa waan silaa dalagamu guuttateeti haqa isaa nyaate ka isaan kennini je'an. Namni si moggotuu deemu, ka fuuldura Rabbiititti si dura dhaabatee si kassasuu deemu ergamaa Rabbiiti. Eega nama qaxartanii, eega nama dalaysiiftanii, waan dalaysiiftaniin san ganama walii galtaniini Rabbii keessan sodaadhaa kennaafi. Sheeka jettaniitti fudhattanii Qur'aana isinii qaraasisa, gaafa duraa waan guddaa ufirra keettan, guyyaa gaafa mindaan isaa gahee immoo ilma biraa fudhattaniiti ijoolleen tiyya gaafa duraa tun qaraane jettanii qiyaamaa gaafatamni keessan hin hafu. Gaafa fuuldura Rabbiititti hayxi namaa galtu salphatuun keessan hin hafu. ليؤدي صاحب الذمة غير البريئة الحق إلى أهله، أولئك الآباء والإخوة. Obboleeyyan kiyya, bakka nu miidhamneen, bakka nu banneen, wayta silaa jirrullee badii dalayna, gaafa silaa asirraa deemuuf kaanillee badii dalayna. Warra keenna addaan baafne, dubartii lama sadi yoo qabaanne taaniin dhaabna, taaniin ganna. Ijoollee teenna ta dhiiraatiin dhaabna, ta durbaa hin dhiifna. Hangafnin fudhata, ijoolleen quxisuu homattuun haftu kararratti baate hattuufaa taati. Nabiin keenna waan jedhan caqasaa. إن الرجل ليعبد الله 60 سنة. Namtichi Rabbi gabbara je'a waggaa 60 mulu. ثم يكون في آخر عمره، eegasii gaafa deemee deemee umriin isaa dhuma ga'e، فيجور في وصيته فيكبه الله في النار. Wayta dhaamu dhaama dhara dhaameeti nama kaan hongesee, kaan ol kaasee, kaan gabbuusee, kaan miidhee, kaan jaalatee, kaan jibbeeti, Rabbi sababa dhaamsa inni dhaame saniin ibidda jahannam keessatti qoffeen gadi garagalchee isa salphisa jedhan. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا أيها المؤمنون بلقاء رب العالمين، ما العمل؟ ما طريق الخلاص؟ Maa sabiilun najaah? Obboleeyyan kiyya, yaa jara amantan, gaaf tokko Rabbiin fuundura dhaabiin kiyyan hafu, xiqqorraa guddorraa in gaafatama jettanii, yaa jara amantan, hujimmaan keenna maali? Karaan bayaa maali? Akkamumatti baana? Akkamumaan salphinna jalaa baana? Duunee qabriin galle, dalagaa teenna waan hin beeyne, in dalaynaa walirra nuu buutee fi lakkii salphanne fuulan nu dhaamtu jechuun beeyne, maaluma taana ufii akki nu dalaynu karaa salphinna fakkaata. عباد الله، العمل هو أن تسارع أيها العبد إلى إبراء ذمتك. Karaan bayaa wanna hojjetuu qabdu uf qulqulleessi. Mee uf gaafadhu, duniyaa walitti qabee dardarummarraa haga har'aatiin gahi kuni eessarraa argamee jechuu laali. An eenyufaa miidhe? Eenyufaa hamadhe? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan: من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو بشيء. Namni miidhaan isa bira jirtu obboleessa isaa ka islaamaa miidhe, gurra isa balleessuun yookaa duniyaa isarraa fudhatuun، فليتحلله منه اليوم. Ar'umahaa isarraa halaala barbaaduuna qulqulleessi haa jedhuuni. Aga guyyaa gaafa maallaqni jiraatee waliin kennine, guyyaa gaafa khayrii namaatii fi sharriin deynin namaa kafalamtuun uf hin eegini jedhan. ومن عمل ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم. Namni waan rasuulli itti ajajan jedhe, nama hamatee si hamadhe ka jedhe, duniyaa namaa fuudhee ka duniyaa san deebise, du'aa'i nabii kennaattu isa dhaqqaba. Akkana jedhan nabiin kenna: رحم الله عبدا كانت لأخيه عنده مظلمة. Rabbi rahmata haa godhu gabricha isa bira jirtu miidhan obboleessa isaa, irdii isaa balleesse, duniyaa isaa balleesse, ka isa bira dhufee nasitti balleesse naa dhiisi jedheen, rahmanni Rabbii isa haa dhaqqabu jedhanii. Obboleeyyan kiyyaarra uf dhaqqaba. ومن قذف مسلما أو مسلمة في الدنيا. Namni nama islaamaa yookaa intala islaamaa duniyaa tana keessatti sagaagalummaan darbate, ka haddiin isarra hin dhaabatin duniyaa tana keessatti, aakiratti irra dhaabin isaan hafu. Arra ka haddiin namarra dhaabamoon halangee duniyaa tatee baateeni, guyyaa qiyaamatitti yoo achi dabarsine halangee ibiddaatiin namarraa kafalama, obboleeyyan kiyya. فعن عكرمة قال: صنع رجل لابن عباس رضي الله عنهما طعاما. Namni wahii عبد الله بن عباس nyaata wahii hojjeteeti. Osuma gabrittiin isaa hojjetaafii jirtu, namni kun akkana jedhe intala tanaa: "Yaa زانية, sagaagalittii" jedhe gabrittii tana arrabse jedha. Abdullah ibn Abbaas akkana jedheen: "Mah ee fokkatti dubbiin ati jette ish. إن لم تحدك في الدنيا تحدك في الآخرة. Yoo ar'allee halangee duniyaatiin sirraa kafalamuu dhabe, halangee aakhiraatiin sirraa kafalamaa." وفضائل الأعمال كالصلاة والصيام والحج وغيرها. Dalagaan nu har'a duniyaa irratti dalaynu isinuu qulqulluu taatee dhiifte, salaanni, soomni itti deemnu, hajjiin, sadaqaan adda addaa, maasiyaa nu dalaynirraa yoo didiqqoo taate malee namarraa dhiquu hin dandeettu. Dalagaa ilmaan, haqa ilmaan aadam wanni namarraa dhiqaa, har'a duniyaa tanarratti yoo nama miite san isaa deebifte, yoo san dhabde, guyyaa gaafa qiyaamaa as deemaa jira. وأما من لم يعمل بأمر رسول الله. Namni ajaja rasuulatitti hin dalayne, ufaa qulqulleessu, aga guyyaa gaafa manni murtii guddichi fuuldura Rabbii kennaa dhaabatu asin deemne. محكمة كتب الله عليها. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Miizana dhaabna je'a. Miizana dhugaa fuuldura Rabbii guyyaa qiyaamaa namni tokko miidhamu, sitti dabalamee sirraa ir'atee, waan ati haqa godhattu guyyaa san sii kennama, miidhan wahii ka keessa hin jirre. محكمة قال النبي صلى الله عليه وسلم في ميزانها. Mana murtii ija tokkoon nama laalan, ka birriin naman baafne, ka aangoon naman baafne, abbaa fedhe yoo ta'e ka qixxee dalagu. Gaaf tokko nabiin kenna osoo karaa deemaa jiran، رأى شاتين تنطحان. Re'ee lamaata wal waraantu argan. Abbaa Dharriitiin akkana je'aniin: هل تدري فيم تنطحان؟ Beeytaa dhabsi ati beeyta, amma re'een tun lamaan maaliif wal waraanti jennaan, hin beekuu jennaan, Rabbiin uume waan isiin wal waraantuuf hin beekaa, guyyaa qiyaamaa iddoo jaraatitti murtii kennuu deema je'aniin. محكمة قال النبي صلى الله عليه وسلم. Mana murtii nabiin kenna akkana je'an: إياكم والظلم. Eeggadhaa wal miidhaa, walin miidhinaa. فإن الله يعزم يوم القيامة. Rabbiin kakatan jabeessa dubbii gaafa qiyaamaa akkana je'a: jabeenna kiyyaan kakadhe. Guddinna kiyyaan kakadhe, laa yajuuzuni alyawma zaalimun, na biran dabru ar'a namni duniyatti nama miidheya. فإذا ظلمت ومرت مظلمتك على الخلق وتويتها، yoo nama miite, miidhan kan kee nama bira tare, in dhoysite dukkana halkaniitin, in dhoysite mala keetin, in dhoysite jabeenna keetin, in dhoysite duniyaa teetin, ebeluun miidhe jechuu ta isaa qaqqabdeettee mul'ifte.